السلام Rabbiin وبركاته. Keenya ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم jedha. Ka akka keetii kana laali. Akkasitti ati eega dhufte ammoo الإسلام تهدم ما قبلها jedha rasuulli keenya عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Islaamummaa tana keessa wayita dhuftee shahaadaa bareedduu tana qabattee, wanni ati duraan dalayde sun marti isiiyyuu akka ijoollee daa'imaatti deebitaa jechuudha. Zambi matakkarraa dhufte qulqulluu taatee dhufte jechuudha. ما شاء الله تبارك الرحمن. الحمد لله الذي هدانا لهذا الإسلام. Rabbii sillee islaamummaa bareedduu tana si badhaase الحمد لله jennaa. Atis baga nuu dhuftee, obboleettii teennaa duraan ta oromummaa fi bareedummaa saba keenya walitti qabnu, arra islaamummaallee walitti dhufnee, maasha Allah, gammachuu guddaa keessa jirra jechuudha. Rabbi irratti gadi si haa dhaabu. Baga dhuftee, bareedduu teennaa, faayoo teennaa, duraanuu faayaatiitii, maasha Allah siin jenna. Ustaazni keenna Hamzaan keenna haa galatoomuu, sheeyni keenna Sheerriyaad haa galatoomanii, Sumayyaan teenna bareedduun haa galatoomtuu, ustaazotni teenna ta as jala jiraniiti. Maasha Allah jedhanii si eebbisan, marti isaanuu haa galatoomaniiti. بارك الله فيك, jabaadhuu, Rabbi irratti gadi si haa dhaabuutii, inshaa Allaati. Sumayya san jajjabeessi, garee qur'aanaatii fi akkaataa islaamummaa waan itti barattu isimatu si barsiisee jajjabeessee bakka bareedduu si fiddi, isii san jajjabeeffadhu siin jedha, inshaa Allaati. Bagaya nagaya nuu dhuftee, galatoomaa, ulfaadhaati. Har'a ammoo gaa gammachuu waan biraati kaani haasaya akkasii kanneen bara haasofni kiyya kun nashaaxaa fi akkana kanneen deddeemaa na jalaa bada, gammade har'a, maashaallah. Fuulli ammoo fuula fuuraleeyni jannataa fakkaatti bara ishee Hamza mucayyoon. Duraaniin himee baran. Duraaniin jee. Maashaallah jedhe. Akkasii. Maashaallah jedhe. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Maashaallah jette, maashaallah jette, tufa ijoollee, maashaallah jedha warri jala. Maashaallah jennee jirraa bar, maashaallah, maashaallah. Carraa nuun kennitanii nuyi maali warri manaatiif? Isinii kennine, isinii Shari'a kennine, amma isinii kennine ayyaana. Wayye. Baba. Assalamu alaikum warahmatullahi Oh. wabarakatuh. عليكم السلام والرحمة والبركة. Rahmatullah. Akkam jirtu, nagaa fayyaa jirtanii? Allahu akbar, Allahu akbar. الله أكبر. Obboleettii Allahu keenya akbar. faayoodhaanii baga gammadde, wallaahi gammachuudhaafanii bakki ma jiru illee of hin beeku. Sumayyaan ammoo na hinaasiftee dhageettanii, subhaanallah. Maaliif jedha, anilleen biyyuma tana jira, asuma keessaan jira. Anilleen oduma bira dhaqee gammachuu isiin bira teessee isiin qoodamte kana, yaa rabbii kiyya. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Kanumaaf inni hinaasiftee Sumayyaa. Eenyu bira dhaquudhaaf ajaa'iba qabdi nuti shamarranii bar. Maal rakkoo qaba bar, isumaa wajjin gammachuu isin qoodamte kana isin bira dhaabbattee maal jedhee. Abbo, odoo dhiira taatee nama horattu Sumayyaa. Abbo, mucayyoo Bar waan goota bira. tana argitanii, ishee Hamza, mucayyoo tiyya goota tana argitanii. Arke, arke, arke. Baran isii ammaa mi gaafa kaan wal beeynaa bar, gaafa laagaa wal goggoysinuu ture bar naaf isin. Bara ustaaz, dhugamatti, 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 anilleen odoon bira dhaabadhee gammachuu Sumayyaan ammaa qoodamtee kanatti bira dhaabadhe waan baraallee godhuu baadhu. Isimaa wajjiniin odoo bira dhaqee qalbiin na yaaddee tureyyuu, alhamdulillahi, Sumayyaalleen teenyumaata bira dhaqxeetiin jette, ammoo faayoo teenya baga rabbi si gammachiise. Karaa amantii teenya isii jalqabaa irra dhalatteetti baga rabbi si deebisee, amantii jalqabaa isa ganama irra dhalatte irratti baga rabbi si deebisee, nutis gammannee jirraatis, baga gammaddee, maashaallah. Sumayyaa teenya gootittii teenya jagna diiniidha, itti nu jabaadha, kanuma itti nu fufi siin jechuu barbaadeeti, inshallah. Jazakumullahu khairan, hundi keessanuu galatoomaa, guddaa galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jedha. Wallaahi waan hedduu taphataa jirtanii, waan guddaadha wanni isin taphataa jirtan, gaheen isin bahaa jirtan waan nama gammachiisu, ulfaadhaa, galatoomaa. Baga rabbiin akkuma amma isin reefu asii jettan, baga rabbiin isin keessa iyyuu nu kaa'e, isinuu baga nu baguma keenya taatanii isinummaanu ajaa'iba. Wallaahi dhugumattuu baguma rabbiin keenyaa isin godhe isinumaayyuu subhaanallah. Laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. Silaa Nama biraa maal goonaan galchi, ammoo nama maal biraa ol dubbatu galchi, nama kalaas isin dubbisuu barbaadu hin bu'a tole. Hayyee faayoo Ande yeroo tokko gammachiise maashaallah maashaallah. Namatu jala kana rabbi jedha አማርኛ jedhaara afaan tokko ብቻ። ውድና የተከበራችሁ ወንድሞችና እህቶቼ እዚህ ስር የምትገኙት እህታችን አርቲስት ፋዮ የምትባለው የምታያት ሱመያ አጠገብ የተቀመጠችው ዛሬ ወደ እስልምና ተመለሰች። ረመዳንን መጾም አለብኝ። እስላም ሳትሆን በፊት ጾመኞቹን ታስፈጥር ነበረች። ልብሷን ከሰውነቷ አውልቃ ሰደቃ እንዳደረገች ሁላ ነገረችን። በዛን ሰዓት አላህ ዱዓዋን ተቀብሏታል። ዛሬ ደግሞ እዚህ ተሰብስበን እድሜ ካልመከራችሁ ምንድን ነው የሚመክራችሁ ብዬ እኔ ረጅም ሰዓት ምክር ላይ ቆየሁ። እኔ 40 ዓመት ተጠግታችኋል ሁላችሁ። ልጅ ነን እያለን እኮ ሄደናል። ሁላችሁ ሁሉም ሰው እኮ ሄዷል። እድሜው በጣም ሄዷል። ወላሂ ሄዷል። የወጣበትን ቀንሶ ነው የሚያወራው እንጂ ሁሉንም ቢደምርበት አልጀዚራ ራሱ ወደ ኢትዮጵያ ከኢትዮጵያ የወጣና የገባውን መሀል ያለችውን ቆርጦ ነው የምናገረው እንጂ ሁሉም ብናገር ሁሉም እድሜው ሄዷል። ስለዚህ ኢንሻአላህ በዕልም ያልተመከረ ሰው በቁርአንና ሐዲስ ያልተመከረ ሰው በእድሜው ሊመከር ይገባል የሚለውን ርዕስ አንስተን እየተወያየንበት ነበር። አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ ነቢያትን ስልካቸው 40 ዓመት ሲሞሉ ለምንድን ነው የሚልካቸው? 40 ዓመት የሰው አእምሮ የሚሞላበት ሰዓት፣ አስተካክሎ ሰው የሚያስብበት ሰዓት የማያጠፋው በእድሜ ይመከራል ሰው ስለተባለ ነው። 40 ዓመት ሞልቶ ያልተመከረ ሰው መቼም አይመከርም። ዱለቸ ሰልበታ ሰንታ waan ta'eef ኢንሻአላህ ለዚህ ይህንን እየተወያየን እያለን የሆነ ሀሳብ አለ ዱዓ አድርጉልኝ አለች። አለቀሰች። ኡስታዝ ሀምዛ ገቡና እቺ ልጅ ያለቀሰች ነው ዱዓ አድርጉለት አሉ። እስላም አድርጉኝ አለች። በቃ ያበጠ ይፈንዳ። አላሁ አክበር። ይሄ ነው፣ ሌላ ምንም ታሪክ የለም። ይህንኑ ሻሃዳ ያዘች። እንኳን ደስ አለች መልእክት ላይ ነን። አሁን ሼህ መሐመድ ብን ጀዚራ መጥተዋል። ሙዲሬ ነው፣ እሱን አትንኩብኝ። አየህ፣ ሰላም አለይኩም። Ustaaz jala kana hawannaan koomentii ammaas nama shahaadaa qabatu jira jedhanii barreessuu jira na fakkaata. Eeyyeen akkasi boontuu hacee ta'ee ani hin beekne namoota shahaadaa qabatan yoo jiraate itti Nama fuftuu shahaadaa yaada qabatu koo jira ibsachuu jedhanii irratti salaama barreessuu jedheen jira. Salaama Abu alaikum. Yabbo Alamaazan jedhe ayyee isin Muhammad Aljazeera dubbadhaa mee sagalee Salaamu keessan alaikum warahmatullah. ofiillee yoo dubbatte akkanaa miti lookoo haa dubbattuun barbaadu. Oduu gammachuu qabnaa oduu isin dhageessifna jettee akkasiin akka keekaan hinaa. Sagalee dhiiraa siree Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo bahaa lixa kaabaa kibbatti argamtan marri guyyaa har'aa akka carraa sagantaa artiist keenya kabajamaa fi jaallatamaa Aliyyi Sabi sagantaa galatooffannaatiif mana artiist Faayoo Mootiitti hawaasa isaa yeroo darbee tapha geema irratti uummata keenya isa jajjabeessan kabaa kibba baalixa irratti kan argaman biyya keessaaf biyya alaatti isa cinaa dhaabbachuun kan deeggaraa turan hundumaanuu sagantaa galatoomaa jedhu dhiyeeffachuudhaan hawaasni yaada isaanii galanii dhiyeeffachuutti kan turan yoo ta'u jidduudhaan obboleettiin keenya kabajamtuu fi jaallatamtu artiist Faayoo Mootii sheekota keenya ustaazota keenya qaqqaaliif jaallatamoo fuulduratti waan isaan hin eegneef waan isaan hin yaadne hin gad dhufte. Artiist Faayoo Mootii ganamas islaaman ture ammallee garasitti deebi'uun barbaada jechuun uummata kana garii boo'ichaan garii gammachuun halkan guyyaatti fakkeessite. Artiist Faayoo Mootii ammuma dura amal-qabeettii fi hawaasa biratti jaalalaaf kabaja guddaa kan qabdu yoo ta'u namootni fi wantoonni isiin agarsiiftu hawaasa biratti akka jaalala isii dabalu godhee jira. Asumaanuu obboleettii keenya qaalii artiista Faayoo Mootii baga nagaan rabbi garanatti si fide jecha fakkaattota akka keetii firaaf ahlii kee kanneen tarii faallaa amantaa kanaa ta'an rabbi garanatti haa fiduun affeerraa keenyaa fi du'aa keenya yeroo maraati. Salaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi Waalaikum Allahu akbar. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah, Allahu akbar. Masha Allah, Masha Allah. Aljazeera Aljazeera bayaa mashallah. Aljazeera Aljazeera. Madda beekumsaa onnaa galchaa jarana shee guutamaa Insha Allah nan bu'a. jala kana. Madda Nan bu'a. Jazeera naan jazeera maasha Allah Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar. Nan bu'aa fi ustaaza koo sakandii 30 qofa dubbadheen bu'uu barbaada. Obboleettiin keenya Boontuu Aceesiin jirti. Sumayyaanis dubbachuu barbaaddeetti fufti. Obboleettii keenya artiist Faayoo. Wallaahi rabbiin kan na argu ananga yoonaatti Faayoo Islaaman si'a ture. Wallaahi summa wal rabbiin kan na beeku. Maaliifi namootni amalli wantoota hedduu yeroon argee jedhu maanarii dhumtisi ani gonkuma jechuudha guyya tokko jechuudha dhugaa kaa namoonni aartii kana keessa jira yeroo baay'ee fiizikalii wantoonni isaan agarsiisan hangas mara beektee seera kana waan jedhamu xiqqoo seera amantaa kana baay'ee artiistii jechuun kan normaalii kaaraaktarii ittiin namootatti ba'anidha. Machee mijaaba uffatteen sirbitu waan ta'eedhaa fi kanaaf ta'a jedhee sammuu kiyya keessatti yaade malee gonkuma ani isiin amantaa biraa hordofte dhiyaadee hin beeku. Amma yeroo isiin amantaa shaadaa qabachuuf jedhee namni sheer natti godhu sarpiraayiziin ta'e jechuudha dhugaa rabbii. Kanaaf obboleettii isaan haasa'anii nan bu'aaf kaa'u baga gammadde siin jechuun barbaada Faayoo maal siireesii natti hin ta'in kaa Aljaziiraan nama baay'ee. Abshir ayyee ulfaadha ulfaadha. Ayyee. Boontuu. Madda beekumsaa kan jedhu seensisuun ati dubbadhu agarsiisa. Akkam jirtu nagaa keessanii? Lakkoofsa tokko barreessaarani ustaaz guutamaadha. Nagaa alhamdulillah Boontuu. Faayoo madda beekumsaa kan jedhu madda beekumsaa kan jedhu. Ustaaz Nafiisaa san dubbisaati. Mee isiillee dubbisaa. Nafiisaa salaamu alaikum. Alaikum salaam. Ahlan wa sahlan. Baga gammaddan isin hundinuu. Masha Allah. Masha Allah. Toltu si haa gammadan bareedduu ta'e akkam? Amiin nagaa akkam. Faayoo baga gammaddee. Baga rabbi karaa ofiitti si deebise haadha. Aannan rabbi karaa ofiitti na deebisu. Wayyoo wayyoo. Waliinuu baga gammaddan. Allahu akbar. Abshir abshir. Abshir haadha kiyya abshir abshir. Rabbi si haa gammachiisu. Rabbi si haa gammachiisu. Duniyaa akiraatii rabbi si haa tolchu hin boo'ina. Gabaa maal keessa bulchaa rabbiin madajaan jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Abshir abshir. Abshir ya Rabbi umrii si haa dheeressu Rabbi umrii si haa dheeressu. Waan ati yaadde Rabbi si haa guutu kiyya. Obboleettii kiyya kan yeroo rakkoo yeroos gammachuu biyya namaa kana keessatti gaafa rakkadhe siif jira naan jira. Du'aa illee naa godhaa fi mee waan yaadde illee qabaate ta'uu danda'a. Amma bilbilaan natti himtee akka galchuuf. Mee dubbisa keetillee. Amantii kam hordofti siin? Amantii kam hordofti? Dhalootaan musliimaa gidduudhaan isinis akkuma kiyya bartee biyya ormaa jirti. Mee yaada isii dubbisaa irraa fuudhaa. Hadha sooma doonii qabdi. Abboota ofii olii Sheeriyaatiif Shee Hamzaa fi Usmaanii doonii qabdi sooma inshaallah sooma iftaanii. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nafiisa. Nafiisa. Wallaahi. Ana immoo gara laafummaa hawwata teennaa sirraa arge. Namni akkanumaan booyaa imimmaan sirraa cigaaru argee imimmaan narraa ba'e. Nafiisaa teenna rabbi umrii si haa dheeressu haadha kiyya. Waan ati yaadde rabbi si haa guutu. Amiin. Duniyaa akiraa kee rabbi si haa tolchu Nafiisaa. Waan ati yaadde rabbi si haa guutu. Amiin. Allahu akbar. Mee ati maal yaadda haadha eessa jirta? Allahu akbar. Allahu akbar. Austraaliyaa jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ani Austraaliyaa jira. Faayoo. Faayoo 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 faayoo. Ayyee naqee baltaa maarree dhiyeenya dhufaara naqee baltaa qophaa'e. Biyya kan kee Allahu dhufaara. akbar, Allahu akbar, Biyya kan Allahu kee akbar, dhufaara. Allah, Allah, Ayyee Koottaa amma isinii jira. akka shahaadaan Allahu irraa akbar, qeebali Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, akka shahaadaan alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, al-izzatu lillahi wa lirasulihi wa jalbaa lilmu'minin. boqqottee barfaa wanta akkatti Allahu naqatee ustaaz. akbar, Allahu Allahu akbar, akbar. Allahu akbar, Allahu Hin akbar. boo'in maamaa kiyya hin boo'in hin Allahu boo'in. akbar. Yaa Rabbi Allahu guddatte akbar. ol taate, yaa Rabbi guddatte ol taate, subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ijoollee akkamii rabbi naa Allahu ijoollee akbar. akkamii rabbi Baga nuu kenne gammadde haadha tiyya, baga gammadde, baga gammadde. Wallahi baga Rabbi si gammachiise. Amiin. Baga Rabbi hiree kana si hire, qooda kana Kanisa baga baran Rabbi si islaama hire. ta'u si beekaa bar fooloo yoo walirraa qabnaa bar. Allahu akbar. Amiin. Allahu akbar. Eeyyu. Eengadda bakka sheekotetti gargaaraa nutti fooloo naa deebiftaniittani. Laa laa onnaa baasa. Allafiisaa san. Nafiisaa onnaa baasaa jedhama. Nafiisaa guddisaa. Hin iyyaana dha'oo nafiisaa shaadaan deebine tiktookii dhaadha cufee biraa ba'a. Isin hin baachisu Oromoo kamiyyuu. Ol ka'ee dhaabbatee shaadaa deebisan. Ani Abbaa dhugumaani sooma kana keessa shaadaa deebi'uuf warra kiyya bira dhaqaaraa soo haadha tiyya bira deebi'uu hedaa kunooti isinitti Hadha deebitee dhaqxe. Islaama taatee dhaqxaadha san ta'e hin baraadhe. Maa haati tantee waa si kanaa sitti sheekaa jira. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu Abbush Usmaan. يا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله Baga صلى الله gammaddee عليه jedhee وسلم tokko. أستاذ كي Jala kana qaatana seensaa jedhaarani. Carraa naa kenneefi baabaa kiyya simannaa baabaa. أنا يوم Yoo ani baa دبت jedhaa ودبت بها أستاذ كي Deebii dheeraa fuudhee bishaan deebisaan jira. Ayyee. Ayyee. أيها أنت يا fitadheetuma bayaanam Allahu akbar Ayyee dubbatu. Allahu akbar faayo baga rabbi si faaye qaraa si faaye rabbi istiqaamaa si haa kennu wallaahi ajaa'iba rabbi anillee takka nama amantaa biraa qabu jedheetiin si yaadeen beeku ajaa'iba yoo as jala jiraatee dhagaha gammachuun walaleessaa gammachuu waliin dhiyooma tana dubbadhe waan kan kee mucayyoon sun gammee islaama moo amantaa maal qabdi jedhee gaafadhe. Anillee hin beekuun islaama taate amantaa biraa qabaatte islaama na fakkaattee jennee dubbanne ajaa'iba rabbi. Wallaahi namoota asirra arginu ijoollee teenna gaggaarii namuu islaamummaan isin hawwina islaamummaa isin beenna. Baga rabbiin gara amantaa kee ka ganamaa ka gaafa itti irra dhalattee si deebise obboleettii teenna Nafiisaa. Ustaaz Nafiisaan takkuma 20 sheekaaf nuu kennite san yoo dogoggoruu baadhe. Beeki amma beeki beeki beeki. 20,000 natu barreesse maqaa isii maqaa Akka du'aayii kan kana taa oolle, wallahi har'a haa akka du'aayii barreessitu ajaa'iba, kale malaayikaan waan rabbi du'aayii yoom galmee du'aayii isii loomaa kana taa oolle irratti bara. barreessitu inshaallah. Rabbi isin haa milkeessu hunda keessanuu ustaaz Guutamaa Galchaanii madda beekumsaa as jala jiranii. Madda beekumsaa sannaa jechi faayu madda beekumsaa qaataa as jala jiranii. Sheekota illee waa dubbadhamee takkatti waa dubbadha. Booda isaanii dhufanii bar sumayya musinnaan galche sanganaa qaadhaan. Wallahi wabillahi ani waan takkaan dubbanne waan takka garaa kee keessa yaadee hin dubbadhu jedhe isini himaa faayoo tan ajaa'iba rabbiiti. Gara ji'a 4 moo 5 gahee ture. Micattii tana abboo micattii tana yaa rabbi tama arge waan ofii jaalatti wayii kenniif jedhee hedduu takka dhukkubsadhee du'aayii godhaafii ture. Micattii tanaa bilbilu moo hin bilbilu isiin artistiidha isiin nama gartee gas immoo achi jiru waan kanarraa fudhatti moo fudhattu jedhee wallaahi wabillaa du'aayii duuba kadhataa ture rabbiin kiyya naa ragaa. Jazakallah Nama khairan. sooshaal miidiyaa kanarraa tokko ijoollee shamaraa keessa haqiiqatti rabbi dhagahe rabbiin hadha isiin itti amante kun dhagahe wallaahi nama jaaladhu keessa. Hatta maatii kiyya bira taa'ee aga maatiin kiyya dhufe micayyoo tana waan immoo akkanumaan jaaladhaa isiin kun amantii kanallee hin jabeessitu wallaahi ni jaaladhaani rabbiin waan ofii jaalatu haa kennuuf jedhe wallaahi wabillaa akkana jedhe kun amma na bira jirti. Wallaahi. Rabbi sinaa jaalladha. Hedduu takkan jaaladha hedduu takkan jaaladha rabbiin kiyya ragaa amma yoo isiin hijaaba deebitee as teettu wallaahi hedduu takka natti tole. Madda beekumsaa ergadha. Lakkoofsa Faaya gartee sii kenne kana rabbi sirraan fudhatini. Mee lakkoofsa tokko barreessaa madda beekumsaa. Rabbiin beekumsa sii kenne kana sirraan Ijoollee boo'ichaa wallaalte. Ustaaza kiyya mee walii hedduu takka gammadee Gizee tokko dubbadhu waliin dhabee rabbi si qabattan. haa gammachiisu ammallee. Ee kun isaan lakkoofsa Akiratti tokko rabbi si haa barreeffataa kan. gammachiisu. Walitti deebisna ustaaza kiyya waliin qabannaa jazakumullah khair isin harkaa fudhadhaa. Anan mana fi isaa qofa jaaladha. Walaa Sumayyaa illee jaaladhu, walaa Shee Hamzaa illee jaaladhu, walaa isin illee jaaladhu. Amma na fi isaa qofa jaaladha. Ani faayoon qofa Sumayyaallee dhiisaa Nafiisaallee faayoo. Faayoon san faayoon eenyuun akka jaalatu eenyu akka jaalatu inshallah Nafiisaa keenya bakka rabbiin adda waliin nu ga'e alhamdulillahi rabbil baguma ergattee seente waan keenii kanarratti beellama qabuun mishaa miti gaaf tokko namni tokko islaama ta'a jedhe tokkoon islaama ta'e jedhaniin tokko islaama ta'a jedhe garuu ila madda beekumsaa galchee in deebistaa baalee bu'aan deebistaa ergataa jira shee guutamaa takka lakkoofsa barreessaa waa isinitti hima ustaaza kiyya takka ani isin qabu. Ayyee. Dubbadhuu takka waa'ee nafiisaa tanaa waa isinitti hima. Dubbadhu ka dubbatuu qabuu si hadha dubbadhu ka dubbatuu qabuu si hadha. Nafiisaa tana gargaarsa mana hundatti godhamu yoo yaadattan ta'e abbaa isiitirraa qarshii 10,000 sadaqattee qarshii 20,000 kennattee du'aa'ee godhaa fi abbaa isii jannatul firdoosin akka qananiisu godhaaf jedhee halkanii guyyaa yeroo maraa gargaarsa mana kiyyatti illee godhamu manoota adda addaati irratti illee godhamu isinitti hima du'aa'ee gochaa fi turtan. Nafiisaa tanatu isii. An beeke barama beeke. Abbaan isii. Wallaahi amiin hadha du'aa'ii gooneef. Hadha du'aa'ii gooneef anaa fi. Yoo tanallee sagalee isinii taa'ee ture. Galgaluma kana du'aa'ii gooneef anaaf Abu Abdallaan galgaluma hadhaa kan ajaa'iba rabbiiti. Wallaahi mucattii keessi isii lootii abbaan isii osoo finni tiyya na jalaa karaan taanirra gorte jedhu osoo akkasitti garaan gubatu qabrii seenanii. Har'a mootu intala gaarii qabanii irraa haftee hin sadaqattii irraa sadaqtii abbaa isii sanirra wallaahi jabeessa fi du'aa'ii godhaa fi rabbiin kadhadhaa fi yeroo maraa ani sheerriyaadin fa'aa abuyaayyaa fa'a baay'ee jaaladha. Haadha tiyya bira deemeetiin shahaadaa qabadha jetteetiin amma as kalleenya kana gara biyyaa deemuudhaaf taatii turteeyyuu har'a mootu shahaadaan biyyatti illee asitti illee tokkuma. Kunoo nama jaalattu nama baay'ee kabaju sheerriyaadin fa'a dura jirtaaf Nafiisaa tiyya yoo dhugumaan gara amantii islaamummaa akka deemuu barbaaddu taate shahaadaa qabadhuu du'aa illee tolchaa sirriitti gajjabeessa fi godha. Mucayyoon waan takka qofa waan takka qofa. Wama isiin abbaa ofiitii godhaattu kana akka rabbi irraa qeebalu isiin islaama ta'uu qabdi. Isinii galaami. Inshaallah. Inshaallah. Kanaaf inshaallah jaalaluma abbaa saniitiif dubbii amma dubbachuu barbaadu takka ta'a amma amiin dhiise takka. Nam tokko shahaadaa na deebisaa jedhe. Tokko ammoo shahaadaa deebi jedhaniin. Ka shahaadaa deebi jedhaniin sun dafee shahaadaa deebi'e. Ka shahaadaa na deebisaa jedhe sun iftaaniin naa beellamaa jedhe sagantaawwatu jira achirratti shahaadaa deebi'aa jedhe. Wallaahi makiinaan garagalee sun ganama du'e. Odoo shahaadaan qabatiin. Hanga har'aan na baamuuf nama sammaaf itti dhiifne jenneeti. Ruuhiin harka rabbii jirti malee harka keenya hin jirtu. Amma araarama abbaa keetiillee akka soomni tokkollee akkas jala dhufu. Adda rabbummaa waliin nu ga'e. Wallaahi beellama malee dhufe ammana kana. Dhufee ijoollee artistootaa kanaan ijoollee waa tokko isinirraa jaaladhee waan tokko narraa fudhaa jedhaa ture. Sun maali? Tokkummaa Oromoo walii qabdanii kaddamaattan hin jaaladhe garuu umriin keessan isin gorsuu qabdi. Osoo loltuu lubbuu osoo dheessituu shingaa jedhee daawaa godhaa ture. Tanuma faayoon miira keessa galaa dhuftee booyaa dhuftee lamuu shahaadaa na deebisaa jette. Deebi akkuma jedheen jaaladhe jette. Atillee akkuma nuuf jaaladhe. Maal jettamee Nafiisaa? Karaa gabaabaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar jedhaa jedhan. Allahu Akbar! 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 ما شاء الله حمزة شمزة ما الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Du'aa'ii isii hunda Rabbi awwaateefi. Tayoo mara kadhanneef mara Rabbi awwaateefi. Baga Rabbi si fide. Baga Rabbi si fide. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Ayyee madda gammachuu galcha ani kanuma Madda beekumsaa seensiyaadha. Madda beekumsaa sabii jala naa turu. Fadha. Abshir Ulfaadhaa Nafisa. galatooma mana keessanuu. Abshir Nafisaatiin. Faayo baga gammaddan irra deema. Amma miira Faayo keessaa Nafisaa bahii baga gammaddan. Baga Galatooma. gammaddan wallahi baga gammaddan. Ijoollee tiyya baga gammaddan. Baga Rabbiin hadha waliin nu qabe alhamdulillah. Baga Rabbiin osoo hin duune Alhamdulillah. amantaa kanatti isin deebise. Allahu akbar. Naasuullee dhaga'ee waliin Rabbi nu gammachiisellee. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Baga jahannami isin hin Allahu nyaanne ijoollee. akbar. Uff, Alhamdulillah. Hayyee beellama wayituu hin qabnu. Insha Allah. Rabbiin baga ruuhii kan teessi dhaqqabe. Marhaban bikum ustaazuna. Dhiifama ijoolleen miira keessa seentee boo'ichaan of wallaaltee dhiifama guddaa. Guttamaa. Dhagayaa maashaallah kun jiran rakkoon qabu godha waan sun waan kun Allahu akbar Mashallah Allahu akbar tabarakallah aboo yani. Allahu a'azzu wa ajal Allahu a'azzu wa ajal maashaallah maashaallah Eeyyuu. Ayyee Allahu akbar. amma shahaadatti eegan rifadhaati bakka shahaadatti Gammachuun guddoo kana keessa Rabbiin oolche alhamdulillah. Beellama hin qabnu garuma shahaadaa beekna namni biroollee jala barreessaara jaaranii qaataa nama hedduu barreessaara faayoon karaa bantee adda faaya. Faayaaf taanaan ijoollee teena Rabbi nuu fide. Wallaahi ani kafaayoo osoo ajaa'iba natti ta'e kana fiisaa ammoo ajaa'iba hedduu natti ta'e. Maali jennaan foolollee walirraa qabnallee yeroo hedduu du'aa illee kan dheeraaf illee amma yoo yaadan. Hayyee jazaakumullah kheer. Sheekh Guttamaa Asmaagaa. Si kaameeraan eessa jira jedhan. Kaameeraa maa dhabuu. Miila jala saqa, miila jala saqa. Miila jala. Baguma Rabbi si gammachiise. Baga Rabbi si gammachiise ijoollee. Anillee mataa soqaan jiru miiluma jala Wallahi baga soqaa Rabbi jira. si gammachiise. Bakka kaameeraa hin cufate dhiiroo. Wayi isin bira jiraannee isin irraa Bayaa baddaa deebi'aa bayaa deebi'aa mul'attaniyyuu sheekota. Laayin mul'ataara Bayaa mul'atiiti. deebi'aa mul'attaniyyuu. Hin jiranii jireenya hin jiranii yoo bayaan zaamaan deebisaare. Jireenya hin jira. Bakka kaameeraa kanatu maal ta'e duuba. Laal footuma matee tana gubbaa akkanatti tuqiiti. Bakka kaameeraa takkaa jira achi tuqii bani. Waa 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 waa. Yes. Teeknishaana barisin teeknishaana. Hayyakumullah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shee Hamzaan Waalaikum salaam warahmatullahi jaratana wabarakatuh. nu deebisu isaa mimaa guyyaa meeqa sheekolee irraa wandoon gurguddaan duunaan deebiseera seetan. Teeknishaana teeknishaana. Hayyee. Hayyakumullah. Jazakumullah kheer barakallahu fiikum. Nafiisaa qophooftee? Ee qophaa'eera. Amiin eessa jiru? Allahu akbar Allahu akbar. Faayoo baga gammadde. Amiin amiin. Baga waliin nu gammade. Amma hin gammadne gara Nafiisaa shaadaa deemuuf dhufte. Ani bar jedheen amannee jechuun quban qabanillee isaanillee isiinis yaada kana dura na dubbataa turtee jirti. Garuu gaafa gatti keessa ergattee argu maatii bira deemuuf akka turtee akka karaa amantaa ittiin dhalattee kanatti akka deemuuf turte haasawaa turree jirra walumaanuu. Haa ta'u garuu mucoon tun tan gaafa rakkooti. Obbolummaan immoo turuu qofa waliin boraafatu gara haadha tokko waliin keessaa dhalatu qofaa miti. Yeroo an boo'e nama na wajjin boo'u, waan gammade nama na wajjin gammadu, nama akkaan jaaladhu guyyaa har'aa immoo isiin na faana guyyaa kana simachuu isiin baay'eetti gammadee jira. Inni kunis anaaf guyyaa addaati anaaf. Shee Hamza boo'ichaan nu jalqabee bakka gaba garaa lafa qaallichi boo'ichumaan dhumatte gabaanan. Hayyee sheekota shaadaa deebisaa Yaahya Abu Yaahya. Maddi beekumsaa hin jiranii maa maddi beekumsaa hin jiranii mi? Maddi beekumsaa deebisanii madda beekumsaa. Yaa Hamzaa isin deebisaa. La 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 sheekha an bakka isin jirtanitti nin qaanfadha wallah. Allahu akbar. Bakka sheeyni kiyya sheeyyaa sheegartee sheerriyaa taa'utti qaanyi sheekh sii kanneen itti oofi. Baarakallahu fiik. Shee Guutamaa. Guutuu namaa. Shee Tubbaa. Guutamaan kun ta'ee fi jira. Bakka niitoorkiin eega isaanii hojjetu. Niitoorkiin isaanii hin jiru na fakkaatee itti muddaa kaasin daddafa maal eeddarree gabayaan teessanii. Harka mirgaa ol qabaa lama harka mirgaa ol qabee haadha. Ustaaza sagaleen isaanii qaqqabamaa dhasee. Bismillah. Niitoorkiin. Waan an jedhu lafaana jettaa silaa qabaan taa'atuu karaa beektu uffattee atuusanii maqaa fi sa'a. Dafaa naftii sa'a. Allahu akbar. Bismillah. أشهد الله أكبر الله أكبر أشهد الله إله لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق ربي ملي حقان جبرمان أكا هنجر رقابة ربي ملي حقان جبرمان أكا هنجر رقابة محمد إرجما ربي تأو جبرش ربي تأو رقابة محمد إرجما ربي تأو إرجما ربي تأو جبرش ربي تأو رقابة رقابة عيسان يوكا يسوس كريستوس إرجما ربي تأو جبريتش ربي تأو إرجما ربي تأو جبريتش ربي تأو رقابة جنن ربي اللي دوغا عذاب ربي اللي دوغا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله يرضى برانا بوتشسني متيو الرني إسي أكنت كجيل مجتي أكن شهادة أنا جتشي سارو قلت من أبان إسلام ما رتدوه تأبان متيو تي جلنا الرسول جرت دعاء جري وصوبون برادة مجرد يا ربي لك الحمد قمتشونا ما بوتشستي أنا قمتشونا بوتشسي ربي قسي آدابو يا ربي قنودابي يا ربي قنودابي شراك أنا ربك ربي نفيدي الله أكبر الله أكبر ربي قدسنا آدابو ربي آداب مرادك يا ربي سني هادو آمين يا ربي متأيوتنا قنودابي آمين دينا ودنيا ربي قدسنا آدابو جزاكم الله خيرا شيخان هذا أمس سيدامني maddi beekumsaa amma seenanii mee wanna irra moyitii irra jirtan see ustaaz Guutamaa insha Allah ijoolleen tun ijoollee gaafa tiktookii kana seenne irraa qabdu sabaaf islaamaallee nu waliin jirtu artifaayoon wallaa gaadhaa kiristaana ta'uu isii ani hin beeku mana keennan dhuftii wama nu gaafanne waan masjida ijaarree Oromoo gargaarree takkaan irraa haftee hin beektu. Adda seeneetuma gorsaa dhaqee rabbiin isinaa qajeelchu waa'ee kadhee fi dhaafa of ta'u ishee Hamzaan ola seene mee hin bahinaa dhaabbu ustaazis mucayyoon tun akkana reef yeroo isin du'aa'ii kadhattan achi gortee boottee du'aa'ii naa kadhaafi jedhee itti ishee Hamzaan. Ishee Hamzaan jechuu ishee Hamzaan ishee Jaabir. Yoo deebinee deemne as deebinee isiin illee boottii anillee boo'aa Shee Hamzaan illee boo'anii namu boo'icha jalqabne Adnaan illee boo'icha jalqabe Allahu Akbar manni ife. Deebi shaadaa jennaaniin jaaladhe ma jette subhaanallah. Kanaaf tunis gammachuu isiin ibseentee asumaan qabatte. Beellama wayituu isiin kenninu jenneen. Ustaaza kennaa obboloota kennee ilaalaa jirtu. Warri biroo warri shaadaa deebi'uu jiraate isin nu eegaa nutti hima sumee sun hojii keessanii wannaa jalaa kana guddaa hordofee hin danda'u. Ustaaz dubbadhaa isin namni shaadaa qabatoo jiraate rakkinni hin jiru. Namni tokko reefuun arge hoggaa ol hin seenin dura akkanatti ol bahuun barbaadu malee hin qabadhaa jedha harka lafa jalaatiin waan akkasii arge meeseeja wayii turtuu keessa osoo ol hin bahini. Ayya. Assalamu alaikum. Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan ustaazota keenya nagaa qabdu? Ahlan wa sahlan nagaa. Alhamdulillah. Nagaa akkam fayyaadha. Baga nagaa jiraatanii anillee carraa argadhee asin isin dubbisuu keessa. Abshira abshira. Allahu akbar. Asuma jala taa'ee isin dhageeffataa jira dubarraallee baay'een gammadee. Mucattiin tun asuma manuma tokko kilaasii garaagaraa manuma kiyya waliin galla faayoo jechuudha. Nama baay'ee kabajuu fi nama baay'ee jaaladhu. Wallaahi yoo duratti akkuma tasaatti ijoolleen alatti waan moobaayilii ilaalan gara kushiinaatti argee akkana naan jennaan rifadhee achi fiigee moobaayilii fuudhee erga sanii asuma isaanuma cinaa taa'ee ilaalaa jira. Mucayyoo tana guyyaa tokko amantii biraatiin hin shakkine amantii musliimaa qabdiin se'aa. Dhuguma dhiyeenyuma kana guyyaa tokko akkuma tasaa uffannaa wayirraa argeen jennaan rifadhe akka badaa jechuudha. Edaa rabbiin nama qajeelchuu fedha. Hadha yookiin akkana jettu wallaahi gammachuuf naasuu walii wallaalee erga sanii sa'aatii kana taa'ee isin dhageeffataa jira. Artistoonni keenya hedduun as jala jiranii mucayyoon tuni artistii kenna. Intalti tuni garaallee waa qabdii waan garaa nama nyaattuuf qabdii namichaa sanii. Ilmi namaa kun rabbi waan ofii jaalate namaa kenna. Har'a carraa kanatti argattee carraa kanatti deebitee nuuyyuu hagana gammannee isinillee hagana gammaduun kun waan guddaadha. Kasanirraa hafee wanti nan xiqqoo haa dubbachuu barbaade. Artist Amiin Faallee as jala jiranii waan hundayyuu isaan hin beekan jedhee yaada. Ani isaan caalaa waan hin beekneef maaliif jennaa yeroo baay'ee waan wajjin haasa'aniif wanta garaa na nyaattetu jira waan garaa na nyaatte san Amiin himatti achiin dhiifadha jedhee yaada. Kasanirraa hafe wanti guddaan du'aayiidha. Du'aayi nuu kadhaa fi rabbiin akka amantii kanarratti gadi isii jabeessuu obboleettii isii akkana boottu tanallee rabbiin amantii isiititti isii deebisuudhaaf. Nuullee hunduma kennaayyuu du'aayi nuu kadhadhaa isiniin jechuu barbaada. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Rabbi umrii si haa dheeressu habiibii kiyya. Rabbi umrii si haa dheeressu. Nu caalaa situ bira jira atillee nu jajjabeessi inshaallah. Teenna tafagoo yoo du'aayima kadhachuuf yookaan onlaayinaa waa barsiisaa taate malee kenna caalaallee amaanaa guddaa si kennanna rabbi si waliin haa jiraatu. Obboleessa akkanaa qabaachuu isii nuu gammanne alhamdulillahi rabbil aalamiin. Jazakallah khair nuu galatoom atillee ulfaadhu. Namni jala kanaa dilee shaadaa deema warri jedhamu sun warri shaadaa deemuuf taatan shaadaa deemuu barbaada jedhaa barreeffadhaa. I am Oromo first namni jedhu ammas shahaadaatu jira jechaa jira. San duratti sheekha wallaahi waan takka tan ajaa'iba natti ta'eetu jira. Dubbiin irraa dubbii ajaa'ibaati. Nasriyooti jira. Subhaanallah. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا أفواجا. Nasriin dura dursoo osoo lafatti hin tahin qalbii namaa keessa taati. Waan tana hubadhaa. Ijoollee tana bilisummaan osoo lafatti isaaniif hin ta'in qalbii keessa taatee fi beekaa. Osoo arra qalbii isaanii keessa nasriin jiraachuu baattee nasrii dii islaam. Wallaahi booyaan dhuftu nafiisaan. Osoonii fi nasriin diin islaam qalbii isii keessa jiraachuu baatte artist Faayoon booyaan dhuftu. Rabbitu namaa kanna. Eegasii maal jee? ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. أكنا لا كنوا أفواجا جتشون هيكني إسي أكنا أكا أرغرتن كان. خان خان دوبان رفي بويا اتسينو. دبي أجايباتي. تن نصري إسلام ماتي جانا كان. Baga Rabbi nasrii islaamummaa isinii kan ijoollee teenye. Baga Rabbi gartee amantii teessan ta dhugaa qulqulluu sanirratti isin deebise. Amiin. Amantii keessatti duraanuu isin shamarran rahmataati. Booyaa dhufuun keessan wanni na yaadachiise Amr ibn Aasii fi Khalid ibn Walid shariikan lamaan. Jarri kun hedduu shariika. Ummata haalaan wal jaalatu. Gaafa kaan Amri kana kara Itoophiyaa erganii daahiyatul Qurayshi jedhaniin hayyuu Qurayshiin qabdu keessaa isa tokko. Deemiititii Jaafar faa jala dhaqiitii ni hijiban je'iitii Najjaashitti himi achirraa haa qabanii fidanii jedhaniin. Najjaashiin mootii haqaa kan namni biratti hin zallamamne. Najjaashi jechuun isa qalbiin isaa qulqulluu taate san hoggaanii fi Amrii fi dahaba inni fudhatee deemeen san hunda ari'ee booda Amri duba gartee naannawa makkaa kana kana deddeema sodaatee firraa ganda seenuu sodaatee. Kana kunoo saahi shariika isaa arke saahiba isaa eenyu? Khaalid ibn Walid. Hay aboo Khaalid maal asii goota jeen. Bar waan na dhibeen na dhibee jeen tanaatu as na oofu jira. Hay wahuma na dhibee si dhibee jeen laal. Wahuma na dhibee si dhibee. Eeboo na keessa biriite waan sanii jeen laal dubbi. Waan sani jennaan duba kee kaanu kaasanii deemnaa jaaniititi ergamaa rabbiitti dhaqan sallallahu alaihi wasallam. Achiini jarri lamaan shahaadaa qabatee obboleeyyan kiyya lamaan kun ammoo jara san na yaadachiise waan ajaa'iba. Allahu Jara san na yaadachiise wallahi. Jara shariikan lamaan yeroo rakkootis wal mari'atanii bara Amrii fi Khaalid. Amrii fi Khaalid wal mari'atanii bara. Takkaa addan baane. Jarri kunis laa yeroo rakkootiif yeroo gammachuutis waliin jirraa jette dubbiin sanii wajji walirra naa dheeyxe dubo. Baga Rabbi amantii bareedduu tana isinii kan ijoollee teenya. Baga Rabbi amantii qulqulluu gaarii tana amantii eega isii seente if keessa tuulummaan nama hin jiraanne. If tuuluun hin jirtu eega amantii tana keessa seente. Anaa fi ati walqixa. Atii fi mootichi walqixa amantii tana keessatti. Gaafa kaani wanniidha narraa hima eenyuga. Abaa Sufiyaaniitu osoo Bilaalii wajji ol seenu jiraniititi. Mee ati gad dhaabbadhu jeen akkana ati gad dhaabbadhu jennaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyid Bilaal ol naqaa jeella Sayyid Bilaal ol naqaa Abaa Sufiyaan boodaan haa dhufuu jeen. Jecha kamtu isa aarse? Abaa Sufiyaan ani Qureeshiidha. Kanaatu jira beektaa ati gad dhaabbadhu jennaan lakki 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 jeellaan. Sayyid Bilaal ol naqaa jechuun san haga gartee Abaa Sufiyaan lola keessatti illee itti araaramuu didan. Amantii gabraa fi bilisni itti wal qixxaawu. Amantii dheeraa fi gabaabaan keessatti wal qixxooytu. Baga amantii gaarii tanatti isin fide wallahi. Gammachuun haasa'u jira qalbiirraa. Baga amantii bareedduu tanatti nafiisaa teenya bareedduun. Faayoo teenya bareedduun. Amantii gaarii tanan nu dhuftan wallahi. Maasha Allah. Jazaakumullahu khayran. Ammallee laan nafiisaan teenya hoggaa xiyyaaraa hortu. Subhaana alladii sakhara lanaa haazaa jechaati horti laa xiyyaaraa sii ganaa. Hoggaa biyyatti buutu laal gammachuudhaani assalaamu alaikum jechaa maatii siitti fiidee maramti. Allahu akbar. Gammachuu saniin si hageewu nafiisaa teenya. Amiin. Gammachuu saniin rabbi si hageewu. Duraanuu abbaa keetiraa kannachuu turte. Laal Hamzaa jedhaniiti. Hamzaa kana osumaan hin dhalatin duraan jaaladhaa waan. Osoo waan hin dhalatin duraan jaaladha. Odoo ofiyyuu dhalatin jaallatta. Osumaan hin dhalatiniin jaalachuu ture Hamzaa kana. Dubbii ajaa'ibaati kun ofiyyuu. Hamzaani leenca rabbiin gartee islaamummaa keessa kaaye. Gaafa kan Nabi Muhammad kabalaan dhoyinaani xiiqiidha qaba laal xiiqii. An haa badu jechaatuma fiigaatuma dhufee laal jaarsa guddaa. Ilmaan an gartee adeera ta'uuf ati wanni gootaa jee hib itti godhee lafa darbe. Mee wauma fiddanuu fidaa jee namane. Wauma fiddanuu fidaa mee amane waan gootan godhaa jee. Warri gartee duboo eega amane gandarra deemee hayi gandara dhageessanii amaneetiin jira jaanii barsaabaan gari gari gandara deemtee teetee hulaa dhadhawanii kawu eenyu ana Umarii bar haya maal taate Umar hayniin amanee dhageessee aboo kafarte jaaniin deemee ganda hundatti silaa sooshaal miidiyaan gaafa san jiraate har'a ni'amaa guddoo keessa jirtanii barjoollee ta'e wallahi ni'amaa bareedduu keessa jirti. Seeneet baalee. Rabbi ni'amaa tana isinirratti haa dhiisu jara keenya. Isinirratti haa dhiisu ni'amaa bareedduu tana. Isiniif haa dhiisu ni'amaa bareedduu tana. Ni'amaa gaarii tana isiniif haa dhiisu. Ni'amaa ulfaattuu tana Rabbi isiniif haa dhiisu. Kanaaf jara keenya gabbuuna inshaallah. Hadiisa gartee Sheekha Anas odeeyse hadiisa gartee hadiisa al-Qudsi إذا تقرب إلي عبد تقربت إليه إذا تقرب إلي عبد إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. سبحان الله جرخنات ربي لهاتي بيقا وهي ربي براك أبا تناف ربين أمنتي تنتي إسام فدتي أكاسي إذا دا إسن ربي لهاتني ربين إسنتي لهاتك أجلتي. أستاذ حمزة هذا وكيسا كانتو هذا حكيم بن هزام أسلمت على ما أسلفتك رسول ربي جانيني namni takka kana shahadaa qabatu isaan dursuu barbaachisa. Nama islaamummaan alattillee toltuu dalagaa ture osoo shahadaan qabatin gabra 100 bilisa baasee eeganaa gaala 100 sadaqatee toltuu gara garaa dalagee gaafa inni shahadaa qabatu rasuuli rabbii akki jedhaniini aslamta alaamaa aslafta jedhanii. Toltuun isin dalagattan kadhiyoota nama shaayii kaabaaftan kun guutuun gara nashiifti isinii ta'ee jira. Allahu akbar. Allahu akbar. Jamaa keenna yaa warri dakana jirtan Yesuus gooftaa jee dakana barreessuuf jira tokko. Keewwata tuqii fi Ustaaz Hamzaan nurraa deebisi. Duuba. Haa ta'u dhiisa. Mee dhiifama wajjiniin teenni kan jettu shaada qabadha maaliif na galchaa jirti? Ustaaz Hamza in deebitanii isin jala naa bu'a. Lakki sheekhaan haajan qabaa inshaallah nin deema galatoomaa ulfaadhaa. Hin deeminaan jala. Haaja wayin qaba sheekha gammadeen jira inshaallah itti nuu fufa. Afwaaja waan as keessaa sani waan faayoo bichaa kenna jettan sanallee dhoggatina nama ishee hawwaani. Lakki isin hundaafuu bar isiniin jaalannee bar kanumaa bar fura. Rabbii isiniin jaalate ni'maadha. Ni'maa bareedduu ni'maa islaamummaati rabbi isiniin haa jaalatu. Akkasi nama jalaa wanni jechaa jiru kana ol nayna nagayatti naa tura anillee ni deema. Ustaaz Hamzaa maa buuftan an bu'uu wayyaa Ustaaz Hamzaan.